Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fayyumaa yoo bakka jirtaniifiyyuu nuu dhiyaadha. Arra airport jirra. Artistii ta'e gurguddoo qabu agartee biyya alaatii dhufuu jirtu asitti eegu jirra. Isiin yaayyuu lafaan baate keenya jirti. Faaxee aniyyaa waan asii osiin sirbu tokko isanii sirbit ka'an akka malee fe tokko osiin isanii sirbit waan asii namni hedduun egerin hin beektu. Mee naga fuudhi tokko lama jedhame. Ayyee harka humna ijoollee teenya akkam jirtu? Har'a gaabaalee akka jedhan Jaafar simachuudhaaf eerpoortii jirra. Sirba inni jaallatu tokko naaf yaartu malee jee. Sirbi sun egaa osoo naa mijaa'ee barareen dhufa jaa. Mee gurraan isin buusu. Osoo naa mijaa'ee barareen dhufa si bira. Si yaada nyaanni isaan qaaman na gora. Naa himi kaamee waan irra jirtu. Jaalalti tee bar waan atti hin goomtu. Kophaa baahee si eegaa natti kootu. Kophaa baahee si eegaa natti kootu. Sirba kana hanganumaan gurru si buusa baala kee Maashaallah. Mee sagalee sun dhagaa. Yaani sauti si qoonqosiisu. Wanni daran hin jirtu. Natural. Allah dasasi. Kee jirti bee inshallah. Isaan dhabin taaree na furri.